Nicho Oro Nichoro Begana yani Anna Mahmad Anicho nuti sakami sidamne jirachun dandeenyu dhugaa sidamne jirachun dandeenyu Hai Anicho akami kuftanut sif jirra oromonte sif jirra akami kufta hai akami kufta wasonu qabdu akami kufta dhugaa hin kuftu Wayanicho wow Dugaqati riski rabbi hira wanni takka wa mal yanna ya da gaywan intahi mal yanna Anicho oro heddu sijalanna nujabadu wow Dugaheti kujango numadeno hai oso dem unne wal biran faganeti wal jajjabe sukamna orotiya jajjabe sukamna hai kujango nindabatu Hai dirretti maltu sidisa hai oromo miliyena makeup da kam dirre sidif na wannicho kashti hai dirretti sindif no duga hai dugu kam dirre sidif DJ Dus Hai bakka zinjiri akkamitti jira naaw munta waa jiraachuun munta waa nicho akkam jettasa ije qofaan akkami silalla hai tiqolleen qaanfannu nuti hai ije qofaan silalle deebina like share subscribe si geesine deebina male hai orotiya jajjabe saani choro Dugaqati amma dheera deemte abdii kan murin as geesse kana caalaallee deem nu jabaadhu si jajjabeessina si cina jirra waa hundaanu akkana hannichooro
atilleen hin dagatamtu kana abdiin murin bakka guddaa kana ga'u jirta kana caalaatti fuufis hin jannaanicho nutilleen qaama malee qalbiidhaan suma jala jirraaban si hordofu jirraaban waan si hordofutu hin jirre sittin fakkaatin annicho sittin fakkaatin dhugaa si hordofu jirra hedduu nutis akkamiin rafna gachiifne rafuun nutis ittiin jirru bar yaadare Amsa maal nu dhaammatamee annicho maal nu dhaammatamee dhaamsa himaal sii geessin waa hunda sii geessin wow annicho galata Munir studio jabaadhaa galata guddaa qabdanii isin hundi keessanii jabaadhaa isinin janna